Akkatiin gororru jiru laa bar qunxurroo saniin faffadhu jira qunxurroo saniin das na jee. Duu na Namni dhukkubee qunxurroo. amma na dhukkubee jirta. Wayi anducheen tiyya bargaanii wallaahi laziim saayidaan wani doolaara 15 hin bitee si agarsiisuu shittoo biyya tana gaa doolaara 15 isin biratti malee oggoo sichi dheeyxee ashuurtaa maa hidhatti malee asitti immoo doolaara 15 bitachuun ni ulfaatti beekadhu waan taane mee laal akka bar bar ta qunxurroo ta qunxurrooti bar ta qunxurrooti ta salmaa taate Eessa dibatta? asitti fi asitti Alaa mataa billaa keessa alee. Mataa keessa gorore jiru ani warqee dhageetiin jira. gorore amma Saadaan way saadaan jiru addaan nu fageesse malee ilome bishaan fagee bishaan tokko isa jira yaa ummaati. Eeme bishaan masannaa kan saanduuchaa fi Qabbanaa raagii bishaan illee qabbanaa. naftu walitti darbitee fiddee dhufta. Hundi nurra nafu. Ee nafu. Yoo inni hundi nurra nafne. Chikin maal? Salmaanni amma gaa salmaa takku Qooqaa jechaanii dheeta. Salmaanni qonxurroo qonxurroo murteessaadha. Qooqaa dheeta. Yoo guddaa inni dhufte jaartiin ta'e asirra jirti. No hin dhufne asii boon maal namuun beeku. Ani fittiin bulaa. Waan akkas jaamaan jirtu Ameerikaa waan namaatiin deeyte ware dhala jira. Saadaa amma wallaahi silaan dhufe bikkaan jiru ni dhuftaa silaa. Wallaahi hin dhufa. Wallaahi kaniin muka fudhadhee qabaa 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 jee magaalaa keessa si jala fiigutti. Wallaahi. Wallaahi Waliin waliin himnu guutuu akka wal goona. Waliin himnu gosa tokko kun yoo isin mi'ooytee wanti nyam nyamii nyamma nama guuta akka muxxeetti jettu. Saadaa muxxeetti yoo qunxuroo keetti diddiyoome akkam goota. Dalagaa sin ta'e walumaa tatteenya. Yoo itti diddiyoo bargaa meeshaa bargaa kottu wallahi nama tokko tokko bargaa. Haa tana maal guyyaa takka dheetumaan biraa jettee dhalaa tuffachaa itti dhahee takka bar biraa deemuu jibbita sitti toltee. Maaliif isa dubbiin san? Dubbiin san meeshaadha. Ati jechuun oguu dura akkuma hanjamaatti dheeyxee laakiin meeshaatu meeshaa original perfect. Rabbiin kanneef ta'a akkana nama gootu akkaa jira la. Taasoo ituu jira Gizee ati jedhanii niin meeshaan. baaseetti akkatti itti Hola. diddu takkaa jira bar. Hola. Meeshaan taasoo ituu jira jedhan taasoo itu. Taasoo tafishkaa dhoytu gaa tafishkaa pirpir pirpir. Yaa wallaa irra muxxee irraa irraa hasee irraa hin ture. Takilaaksii dhoytuu siin jee tafishkaa dhoytuu lachuu togattee qoda qoda qabdee dhaaluu tafishkaa dhoytu sun hin jiree. Gina dhagee haaris koo. Dhalaan hin dandeenye takka miti isa. Takka tiyyaati. Dhugaan baana dhugaa dhugaa tan dandeenye takka miti. Wallaahi takka tiyyaati. Dhaluma afaan haasoftu guututti qunxurroo biratti yoo bira geesse intala san sakandee amansiifta beer. Wallaahi. Afaaniin barrar jenna. Wallaahi billaahi. Ati amma akkasii? Ati amma nama Wallaahi san ati qunxurroo amma guddaa fi nama falmaata dheeraa hin danda'u. An amma intala wanta kana fakkaata tanumaa nan godhe takka. Wallaahi. Ayilleen gurbuma tokko na fakkaata. Gurbaan ni jaaladhe tokko. Oofne lagatti geessu hin beeknu. Sa'aadaa mama tokko na fakkaata mucaan kun amma xiyyaafun beekun tuni. Kam kas Maali? keessa bulee sana mucaan. Mucaan gaaf tokko jaaladhee ni jedhaa beektu tokko. Ah. Ammas dhalaa takka takkaa jira gaa. Ta jaalattee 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 onnee tanaa duutee fi gizee bira geesse harkaa isii dadhabduu jira ba. Harkaa isiidha. Ni jirti, ni jirti, ni jirti dhugaa keetti sanillee ni jirti. Santa akkamii meeshaadhaatu boloq boloqidha qofa sirra ballooti. Yaa meeshaa meeshaa fi ammas shuruf koyitu jaanisa. Ee bakka akka alaatti hawwite sanii miti akka alaatti dheebotte sanii miti amma nama nama tokko jira nama akkuma tasa walirra babaanee na gallakkisu hanga madditi. Walla akka tasatti walirra babaaneetu maa yeroo nu gooti anis. An amma silaa si arkee haa. Haa. Dhagee silaayin si arge. Wallahi si walittiin si micciira kam akka adabattee teessuun si godha. Hun olaal akkasuma naan jedhan namni hedduun. No no sanii miti. Irfoona irfoona irraa kaadhaa qoy Nagayaan mucoodhaan si na dhaggeeffatu jira. Ah, Irfoonuma caccabaa kaanillee bitachuu dadhabe yaalma waadhati jaa qorqoda. Mee irfoona sannaa fidi. Style goona. No. Sannaa kan faashinlee san. Na. Na dhagee. Keessa goda goda si wajjin haasoo haa goda goda hin beektu ati. Goda goda naaf Sabrinaan ta goda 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 beekti. Ati immoo Maali? Wanni jalluma fagoodha. jallu ee kilaasii kilaasii dhaqabaami kilaasii kam No. tafishkaa saniin irra si deebi'a An hooka. dhagee siifin hima. An siifin hima. Haya. An an xuuxee hundaan beekaa. Xuuxee hundaan beekaa. Beekama kasanallee askireema godhu malee akkamitti jechuun gaa shan seenaa osoo hin ta'in 10 seenaa osoo hin ta'in waan baay'ee waan itti yoo taate Wanti ee bareedaa dirqama ta'e. san ganamurra. Wanti bareedaa ta'e. Ganamurra meeshaa bakka akkasii fuutee fadhii lamaan wal bira fituudhaaf arraabdus luudus bishaan ni dhangaggoitii minisoo guddaa. Ayyaana kamiin taa'etti? Ayyaana kamiin taa'etti? Haasha kartuunis isin jala teessee faayidaa. Maarshii maarshii lafa qaqqabaa deemaani. Meeshaan bareedu qabdi gaa. Akkas seenuuf habaab seenuuf. Habaab seenuuf dhalaa takka taa jaalattee feetee dhaabbanni siisi bareedee dabbaan isii kun maaliin kun akkana laal dabbaan isiidhaa kana laal 550 jee siyaamaa deemu kan gorortee gorortee ittiif darbitee uumamarraa nama muxxee lafarraa ajootu jira jechuun yoon ishee yoon ishittaa alla bakka qulqullina tsidaat maaxaat muxxee quba kaanii dhiqanii waan hunduudhaa jira meemsa naaf sabirnaan gizee taaneen barsi gizee hojii taaneen barsiisa. Amma akkasi hawwitee hawwitee intala san wajji qamaatee wal harkattanii dhukkee walirraa kaasuudhaaf galgala gizee ni cuunsiisu dura yaafatu hogguu sin akkanatti buuk bakurra jira. Gizee isin jettu buuk bakurri afaan keessa. Oh. Hogga aadiin macarrashaa dheeyte hababiin bu'attee gizee gaxxeettee akkana geessu goote buuk achi keessaa unsiin addaa tun unsiin mataa kana ga'u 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 achuma mataan Ayya. si eegala. Achuma si eegala. Horiin uma fiiga. Diqqoo isaa hafoo meeshaan kee. Isaa. Barga walaa waan jimaa qameefi. Jaanii bar sababa itti himatanii barga. Intala jimaani qamaataa miti maaliif fi Abu Harkir maaliif hin qamaane Itti bikka san gammannaan numa geenyaan goota yaa. itti gammannaa wallaahi nama akka tasaa akkasii walirra babaanee hanga ammatti maaliin si fidaadhaan miti fitinaa rabbiin akaa'u jiru jira. Miilaan ifoo qashoo buxxee ifoo jirturis qoonjaanii biimbeen akkan silna goote na biraa jiru. Dura fooqee fooqee dirree akkasitti meeshaan akkas akkasiin siin jaa meeshaan taagartee akkasi seentee keessaa bahuu dadhabde Gin siin gartee. isko meeshaan gin tana siibaa bareeddu jaan jii tana siiboo waliin dhuftu. Nasiiba oli dhuftee bakka micoota na aara dhaadheet maan biraa deema rakkoon qabu jettee ta walli nasiiba oli dhufte wallaahi lazii Buuchisti taksii. meeshaa bira jibbita meeshaa bira jibbita wallaahi meeshaa bira jibbita. Bakka gana isiisa sammuu kee keessaa sin baddu hanqa umriidhaan hanqa jirtutti bakka akkaataan isiin si hojii dalaydee. Atoo amma nama san yaaddisu jirta akka kana kana godhataa. Wani ee wallaahi shakaruuf hin deemaati. Ni yaadadhee bara akka tasa walirra babaaneeti marga gista karallee gizilaa namni sanii. Maal irra deebi'ee naasa'u maa fadhaadha ammaana taanee mi waan sanee haa guutee akka itti deddeebi'ee leedha laakiin oguu bika amma na haasa ifaan an amma dheengatta wanni nuti didee laayivii usee laayivii gubbarran jira jee sagalee dabarsee osoo hin fadhin faan laayivii seenaa akkana Inni isa hojii friendii haasoo fadha inni amma. friendii friendummaa fadha. Inni haa jechuun lafti qullaadhaan hin beekaa harka deddeebi'ee ta'a namni tokko meeshaa walti deddeebi'atee meeshaan kaa wal bartee inni haa barqa akka hojii haasoo fadhamaa isin jiru ganda laaluudhaan qotee uummata adii yamanii kana. Innaa achirraa bilbileeti hiyyaanni naan jaabarta akkanatti akkanaa san hiyyaanni Dhageera. tagize kana gootee akkana na garagalchite anaa dalage isa kana anaa dalage inni nan dalage. Atumaa uumee isa. Ee anaa dalage bakka akkaataa dalagaadhaa namni sanii an umurii naamata 6 naamata 5n dura jira nama sanii waa'ee wanni kana leenjiin qabu. Anaa dalage akkattis ni jirti barga akkattis dalagu deddeebi'ee tolte innaa amma biyya biyya isaa warra laawudha dhaqeeti na haasa'ii.